Seenaa garaa nama nyaatu yoomuu qabne seenaa akkaan jechuudha garaa nama nyaatu seenaa akkaan garaa nama nyaatu waa jechuudha seenaan tun waan akkaan nama ajaa'ibdu Walloo keessatti seenaa guddaa nama hojjetedha nama seenaa galmeesse nama irraanfatamuu qabu miti nama seenaan galmeessitedha akkasumas kan galmeeffamuu qabudha namni kun Haydar Maammee. Egaa hordoftoota kee kabajamoo nagaa hin irraanfanne assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ashama harka fuune akkam jirtu warroonni amantaa biraadha jirtu baga irra deebiin gara chaanaalee kanaa nagaan dhuftan isin jecha warroonni chaanaalee kanaaf haaraa taatan akkuma duraanii jechuudha subscribe like share comment godhanu jajjabeessaa isin jenna hordoftoota kee kabajamoo seenaa akkaan garaa nama nyaatu akka isinii qabadheetii dhufee jira seenattiinis lola jechuudha tibban kana darbe Walloo keessatti jechuudha taasifame keessatti jechuudha waan akkaan jechuudha seenaa guddaa nama dalageedha lubbuun isaadha wareegamteetii jirti rabbiin jannata haa qananiisu jedhaati du'aa godha rabbiin kan jannata haa godhu rabbiin haa araaramuuf akkasumas faannoo kan walirra tuureedha abbaan isaadha wareegamee jennaan inni achumatti taa'eetuma jechuudha akkas laal maal isinitti hima jechuudha inni beektanii ijoollee Walloodha akkas lafarra tuule jechuudha abbaan isaa wareegamee jennaan gumaa abbaa isaadha osoo ooleetii hin bulle jechuudha bakkuma sanitti gumaa abbaa isaadha baase jechuudha nama akkaan jechuudha jagna akkaan ofiifis wareegamee akkasuma immoo faannoo kan walirra tuure faannoo biyya teenya saamuu mana keenya saamuu dhufte qabeenya keenya saamuu dhufte san jechuudha walirra tuuleedha namtichi kun jechuudha nama seenaan galmeessuu qabduudha kanaafuu nama kana seenaa irratti galmeessaa isin jenna keessattuu ijoolleen Walloodha dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha waan akkaan garaa nama nyaatu qalbiidhaan na eegaa isiniif dubbisa qalbiidhaan na eegaa na waliin tura viidiyoo tan ammoo haga dhumaadha na waliin ilaala waliin haa ilaallu daawwadhaa isin jedha share godha akka nama hedduu bira ga'u Oromoo ko viidiyoo kana bichaa osoo hin taane viidiyoolee hedduu isiniif waraabuudhaaf kaayyoo qaba inshallah dokumentari adda addaadha jechuudha kan of bira qabu kanaaf isin biraan gaha tartiiba isaadhaa eeggadhe jechuudha kanaaf na jajjabeessa isin jedha amma tartiibumaan jechuudha viidiyoo kanatti isin ceessa viidiyoo kana jechuudha seeraan na waliin daawwadha akkasuma waliin haa daawwannuti seenaa akkaan garaa nama nyaatu jechuudha akkaan immoo baay'ee takka kan si ajaa'ibu baay'ee takka kan si ajaa'ibudha viidiyoo waliin turtii gaarii ilmatu madaahe bakkeessi midhaan keessa namni hedduu wal hin argu lolli hammaatee namni of duuba deebihe abbaan mucaa argee ol itti deebihe osomaa ilma bira hin gahin dhahame mucaanis akka abbaan shahiide argee miilli madaa lafaa ka'uu hin dandeenye dhahamee jira waan ta'eef bakka tolfadhee kaartaan mudhii irraa qabus babbanadhee ciise jedheen faannoon lubbuu waliin na fudhatuuf kululfataa natti fiigdi jedhe anis bakkaan jiru sossohuu hin danda'u isaanis na carrasuuf fiiganii dhufuu hin dhiisani wanni as natti siqxe takka achi hin deebitu osomaan walirra soruu hangaan ajjeese hin beeku inuma dabbare jedhe boodaa yeroo dhufanii kaasan harree dhume walakkaan ciisuuf jira jedhe seenaa waggaa hin seehin kaleessuma Haydar Maammee rabbiin si haa fayyisu dhiira koo waan ati goote yoo jiraanne inshallah gaaf tokko seenaa goonee haasofna dhiira gumaa abbaa osoo sa'aa hin guutin dachaan baasedha wareegamtoota hunda rabbiin warra jannataa haa godhu warreen nurraa wareegaman akkasuma rabbiin rahmata haa godhuu fi jannata firdaus haa qananiisu biyya keenya jennee falmataa jirra biyya keenya jenneetii dhumaa jirra akkasuma hordoftoota kiyya kabajamoo warreen hafaniifis jajjabina hawwinaa karaa hanga dandeessan jajjabina waliif haa raabsinu egaa hordoftoota kiyya kabajamoo viidiyoon har'aa qabadhee dhufee kana fakkaataa haga ammaadhaa na waliin turuu keessaniif guddaa galatooma
annaatu wallooti subscribe like share comment godhuudhaan nu jajjabeessaa. Viidiyoo biraatiin haga walitti deebinutti turtii gaarii.